Message ati ergite san keessa yookaan dhaamsa ati ergite san keessa haalan haasofnamu haalan caqasna. Dhaggeeffachuun tunuu adda addaa beeki. Waan kan uumetu jira, kan uume wajjin ni haasofna, kan uume wajjin kan uume kana ni kadhannaa, kan uume wajjin akkamitti communicate goota. Ol sii ka'u bakka deemtu hundatti akka namni si kabaju yoo kan barbaadu taate si qunnamtee eenyu bira deemta. Duba yoonii fi ati nama si caqasu jaalatte. Karaa ati sitti fakkaatte hin hubatin. Qopheessinee hin dhayinu, naa godhuu qabaa, naa godhuu qaba. Gurra keenya guddisuu qabna malee arraba keenya dheerisuu hin qabnu. Baay'ee fortunately garuu arrabni keenya tokko please arrabaa jalqabnee wal caqasuu haa jalqabnu. Ee dhugaadha, nuti hiriyaa hiriyummaa jechuun garuu dhiirti ijatti wal haaso'itii jetti. Wanni dhiirti ijatti wal haaso'itii wanni jettuuf maaliifi misaan yeroo hedduu akkuma isin jedhan yeroo hedduudhaan nama walitti araarsa. Yaani isin waa isiniif galte wanni naan kufeefii jee. Fardi kiyya gamana laale an gamana laaleedha. Irra hedduu. Ashamaa ashamaa, harka fuunee daawwattoota keenya bakka jirtan marattuu, nagayaa fi fayyaa, guddinaa fi milkaa'ina isiniif hawwaa. Gaa ammas deebinee dhufnee gaa mata duree biraatiin, mata duree jiruu tantee keessatti, jireenyaa fi jiruu tee keessatti si fayyadu, mata duree communication yookaan qunnamtii yookaan wal qunnamuu irratti waliin dhufnee. Egaa turtii gaarii. Ana Su'aad Mukhtaar. So communication yookaan wal qunnamtii jechuun maal jechuudha? What is communication? Jechuun dura communication jechuun yookaan wal qunnamu, wal akkuma jecharraa fudhannutti walii fi qunnamtii jira. Namni kun ogguun fi jiraatu qaamni kan keetu wal qunnama. Fakkeenyaaf harki kunii fi harki kun, akkasumatti ijji tantee wal qunnamteetiiti walii waan guddoo daleeti. So wal jechuun is pluralii agarsiisa yookaan heddumina agarsiisaa jechuudha. Namni kun ogguun fi namaa wajjin jiraatu, namaa wajjin jiraataa, namaa wal qunnama. Dalagaa keessattis yookaan jireenya keessattis. So communication jechuun maal jechuudha? Akkuma beeknu egaa seera afaanii keessatti yookaan seera qunnamtii keessatti hundi keenya gaafa kutaa 3 yookaan kutaa 4 barannu barannee jirra akkuma isin beektan. Communication jechuun wal jijjiirta. Maal wal jijjiirtaa? Information yookaan hubannoo wal jijjiirta. Hubannoo ati harkatte yookaan hubannoo ati beektu wal jijjiirta. Karamiin? Karaa haasawaatiin jechuun namni tokko kan hubannoo walii jijjiiru haasawaani. Waan barbaade ibsuudhaan yookaan waan barbaade nama sanitti himuudhaan yookiin ammoo barruudhaan, namni waan yaade, waan akka gaariitti ifiif ati hubatte yookaan yaada kan kee maaliin nama biraatiif yookaan naannoo kan keetiif ibsita, takkaa dubbachuuni, takkaahu barruuni, takkaahu maal godhuudhaani, miidiyaa biraa fayyadamuudhaan. Well, akkuma isin beektan means of communication gaafa dura kan baranne barreessuu, dubbisuu, dhaggeeffachuu fi haasa'uudha. Kun hundinuu maali? Communication keessatti wantaalee walqixa nu barbaachisani. Haa ta'u garuu guyya guyyatti waan fayyadamnu keessatti guyyaan keenya maal fakkaata? Qunnamtii teenyatu guyyaa keenya murteessaa, qunnamtii keenyatu guddina keenya murteessaa, qunnamtii keenyatu hangam takka akka nuti effective taane yookaan qunnamtii san keessatti hangam takka akka milkooyne kan agarsiisu sani. So communication jechuun maal jechuudha? Akkuma waliin jenne waan barbaadde nama sanitti erguu yookaan information ati barbaadde ergite, takkaahuu haasawaan, takkaahuu barruudhaan, akkuma reefuun tana waliin jenne. Ergitee jirta, erguu qofaa miti garuu qaamni ati itti ergite sun akkamiin si hubata? Qaamni ati waliin haasoyite sun, qaamni ati fedhinnaa kan kee yookaan hubannoo kan kee itti ergite sun akkamiin si hubata? Akkamiin respond si godha? Kun hundinuu communication ati gootu yookaan wal qunnamtii ati gootu keessa jira jechuudha. So hogguuni fi waan takka ergitu you must be sure hogguuni fi ergitu jechuudha. Message ati ergite san keessa yookaan dhaamsa ati ergite san keessa waa hedduutu, waa hedduuf keessaa qabaachuu qaba dhaamsi sun. Maaliifi warri si dhaga'u sun yookaan warri ati dhaamsa kan keetti ergite sun akkamiin akka message ati ergiteef yookaan dhaamsa ati ergiteef hubatan itti dhimmamuun maali, dirqama keetii jechuudha. So maal jechuudha kuni? Namoonni ati dhaamsa kan kee ergiteef sunis they have to akkuma kan keetitti dhaamsa ati ergiteef san karaa sirriitiin hubachuudha qaban. If not, jidduu tanatti maaltu uumamuu malaa? Leakageitu uumamaa jechuudha. Dhaamsi ati ergite nama ati itti ergiteef saniif akka ati itti ergitetti hin geenye yookaan even misunderstandingiidha uumata. So irreedduun keenya, hawaasni keenya keessattuu bakki nuti itti fail goonu gaa, hawaasa jijjiirraa, wal jijjiirraa, qunnamtii teenya jijjiirra jennee egaa lafaa kaanittu akkamiin namaa waliin itti galla jechuun, akkamitti namaa walii galla. Namaa walii galu jechuun waan ati ergite yookaan dhaamsa ati haasofte kan akkamiin isaan hubatan. Waan nama aarsaa yookaan waan eenyummaa isaa tuqaa yookaan communication ati haasoftu erguu kan kee qofarratti osoo hin tahin, wannoonni ati fayyadamtan, sammuun ati fayyadamtuu fi jechoonni ati fayyadamtuu fi intentionni ati fayyadamtu kun hundinuu walitti shalagameetiti desireii ati barbaaddu yookaan wal qunnamtii san keessaa resultii ati barbaaddutu jira, oomisha ati barbaaddutu jira, oomisha san sii fidaa jechuudha. So akkuma waliigalatti communicationni jiruu tante keessatti bakka tamitti basica jechuun, jiruu tante keessatti ati jiraachuudhaaf namaa wajjin jirta. Kana jechuun maal jechuun? Maatii qabdaa, maatii kan keetii wajjin yoonii fi wal qunnamte, yoonii fi haasoyte, yoonii fi sammuu tante keessaa waan sitti dhaga'amaa waan waan yaaddaa maatii teetii wajjin haasoyta. Haalaan barbaachisaadha jechuudha maatii teetii wajjin ati effectiveii taatee jiraachuudhaaf communicationii ati gootu. Akkasumatti spiritual lifeii qabdaa, jiruu amantaa qabdaa, jiruu, well, hundi keenya ni amannaa gaa, jiruu addunyaa kanarratti hogguu jiraanne kan uumetu jira, kan uume wajjin ni haasoyinaa, kan uume wajjin, kan uume kana ni kadhannaa, kan uume wajjin akkamitti communicate goota. So it is very important. Irra hedduun keenya baay'ee waan haala nu barbaachisaa tahuu isaatu hin beeknu communication. Saniif guyyatti namni ati wajjin qunnamtii dalagaa yookaan qunnamtii barnootaa yookaan qunnamtii maatummaadhaa waliin qabdu guni fi ati dhufte akkamitti si simata. Maaliif communicationni maatii ta'e keessatti importantiidha. Haalaan si barbaachisaa. Jiruu tantee ta dhuunfaa keessatti haalaan si barbaachisaa. Hojiirratti haalaan si barbaachisaa. Bikka ati ooltu kana hundattuu akka ati sweetii taatu, akka ati miidhagaa taatu, akka ati bareedaa taatu, akka ati mi'aawaa taatu kan si godhu akkaataa ati itti namaa wajjin itti wal simattu, akkaataa ati itti coworkeroota kan kee yookaan warroota si wajjin hojjetu, warroota si wajjin jiru, hiriyoota kan kee, maatii ta'e kana hundaa wajjin simannaan ati gootu, qunnamtiin ati gootu jiruu tante keessatti haalan impactii qabdii jechuudha. So generally communicationii jiruu tante keessatti haala waan murteessaa bu'uuraa ta'e. So communicationii maal irratti hundaa'a? Akkamiin communication ijaara? Kan dura dursoo communicationii kan jaaru yookaan wal qunnamtiin kan jaaramtu dhageetti irratti. Dhageetti jechuun amma irra hedduun keenya akkuma beektan gaa'ii ni haasooyinamoo ni dhaggeeffannaa, if haa gaafannu. Ogguunii fi hiriyoota keenya keessa dhayine haalan haasooyinamoo haalan caqasna. Dhaggeeffachuun tunuu adda addaa beeki. Waan hedduu hawaasa keenyarraa ajaa'ibuun isinitti hima. Hawaasni keenya ogguunii fi wal gahee waliin caqasu, waliin dhaggeeffatu. Wal dhaggeeffatuu dhaba keessa maaltu dhufaa? Value walii hin beeynu. Eenyu eenyu akka ta'e waliin beeynu. Eenyu beekumsa akkam akka qabu. Eenyu dandeettii akkam akka qabu. Eenyu fakkeenyaaf like bakka akkam akka qabu hin beeynu. Waan waliin oolluuf jecha, waan wal qixa haasoynuuf jecha wal qixa walitti fakkaatu. Dogoggorri guddaan san. Maaliifi yooni fi caqaste malee beekaa kan hin beektu. Yoo caqaste malee wallaalaa keetis hin beektu. Yoo caqaste malee yaada eenyutu burqisuu danda'a, yaada akkam abaluun kun fiduu danda'a, namni kun qunnamtii eenyu wajjin qabaa, namni kun dandeettiin inni qabu maal fakkaatti waan jedhu ija tantee bantee, gurra kee bantee, sammuu tantee bantee waan hin caqasneef yeroo hedduu fail goona. So hedduun keenya ammarraa jalqabne yoonii fi kan guddachuu barbaannu taate, yoonii fi maatii teenya keessatti guddina kan barbaannu taate, yoonii fi bakka jireenya keenyatti, bakka hawaasa keenyatti, hawaasummaa keenya keessatti guddachuu kan barbaannu taate, bakka deemte hundatti akka namni si jaalatu, bakka deemte hundatti akka namni lafaa ol sii ka'u, bakka deemte hundatti akka namni si kabaju yoo kan barbaadu taate, hedduu haasa'uu osoo hin ta'in hedduu caqasuudhaa ja'a communication, effective communication irratti. So hundeeffamni communicationaa dhaggeettiidha jechuudha. Maaliif fakkeenyaaf ati haalaan gadditee haa jennu yookaan wanni badduun takka, wanni hamtuun takka si qunnamtee eenyu bira dheeyxa? Nama haasa'u bira dheeyxa moo nama gurra si kanneen si caqasu bira dheeyxa? Duba yoonii fi ati nama si caqasu jaalatte, akkamitti ati oguma hundaa hogguun fi maatii teetiin yookaan hiriyoota kan keetiin yookaan warroota bakka dalagatti waliin daleedan bira dheeyte, yoo atumti kan haasoytu taate, namni kun si caqasaa, namni kun interestii sirriitti ni qabaata si dhaggeeffachuudhaaf? You have to gurra keenya guddisuu qabna malee arraba keenya dheerisuu hin qabnu. Baay'ee Rabbiin waa malee miti, dhiifama na godhaa, waa malee miti. Ija lama nuu kennee, gurra lama nuu kennee, yusi wanni hundinuu lama. Funyaan keenya jechuun qaawni isaa lama, harki keenya lama, everything is pair. Fortunately garuu arrabni keenya tokko. Arrabni keenya tokkichaan kun kan galgalaa ganama akkatti haasa'u kun silaa lama ta'e maal jechuun hangam takka waan hamtuu nurra fidu laalaa ga'a. So the master designer Rabbiin waa malee arraba tokko nuuf hin kennine. Gurra lama hogguu si kenne akka hedduu caqastuufi. Ija lama wanni si kenneef akka hedduu laaltuufi. Harka lama wanni si kenneef akka hedduu daleeyduufi. Miila lama akka wanni si kenneef akka ati akka gaarsi carraaqxuufi. Arrabni kan kee tokko wanni ta'eef akka ati xiqqashoo haasofitee hedduu caqastuuf. Nama hedduu dhaggeeffatu atillee hin jaalatta. Nama si caqasu bira dheeyxa, hogguunii fi dadhabde, hogguunii fi hifatte, hogguunii fi jiruun tun hogguu takka takka sitti ulfaatti nama si caqasu bira dheeyxa malee nama si wajjin sirra haasa'u. Nama rakkina kan kee taa'ee sin dhaggeeffanne bira hin dheeyxu. Hogguu dhaggeeffatu akkamitti dhaggeeffataati? Jechuun even akkaataan itti dhaggeeffatan artiidha. Nama tokko yoon fi inni aaree mufatee hiraaree dhufee kan sitti himatu taate, keessa isaa siif diddigee kan sitti haasa'u taate, akka gaartii gurra kennitee fi yoo akka itti caqastu taate, namichi kun osoonii fi furmaata kennuuf illee baatte caqasiin kan kee takkittiinuu yookaan qaama qalbiidhaan isa dhaggeeffachuu kan kee waan arguuf jecha sirraa gammada. Hogguma hundaa'u sii wal arguu barbaada. Maaliif? Hangam takka akka ati furmaata isaatiif carraaqaa jirtu waan arguuf jecha. So haasa'uu qofa osoo hin tahin, communication irratti yookaan wal qunnamtii irratti wanni guddoon bakka guddoo qabdu maali? Caqasuu, gurra kan kee bal'iftee, onnee tantee bal'iftee maal godhuudha? Caqasuudha. Saniin boodan relationship ati qabdu, qunnamtii ta'e irratti communication skill kan kee yoon fi develop goote, namoota sanii wajjin, nama fakkeenyaaf nama itti haasa'uu deemtu kan hangam takka waliin wal qunnamtii qabdan, hangam takka namni kun si amana. Saniin boodan eega nama sanirraan trustii argate yookaan amantaa argateen boodan itti haasa'uu dandeessa. Irra hedduun keenya waan isin ajaa'ibsaa usneetuma haasofna malee eenyu nu caqasutti jira, eenyutu waan nurraa baratutti jira, wanni nuti haasofnu kun nama fayyadaa'e, wanni nuti haasofnu kun hiikkaa qabaa'e hin ilaallu. Kana hundaa'u evaluate hin goonu, usneetuma wal qixa haasofna. Please, arrarraa jalqabnee wal caqasuu haa jalqabnu. Ee, dhugaadha, nuti hiriyaa, hiriyummaa jechuun garuu wal qixa haasa'uu miti. Hiriyummaa jechuun tokko yaada isaa eega fixeen boodan atis yaada kan kee haasuu ni dandeessa. Wal kabajnee wal taraa haasa'uu barachuudha qabna malee hundi keenya wal qixa yoo haasofnu taate, tokkoon dhaga'u, tokkoon caqasu, hogguunii fi hundi keenya wal qixa wacnee mana san keessa, mana san quba tokko dhaabnee mana sanirraa gabbaane, message akkamiin mana sanii gabbaan oguu jenne, dhifa manaa godha, message tokko illee hin baanu. Maaliif? Hundi keenya hundi haasofne malee tokko illee facaqasee hin jiru. Osoo waa takka hin caqasin mana san keessaa baane, nam tokko illee waa takka value walii bu'aa buusnee, bu'aan nuti walii buusne tokko illee hin jiru jechuudha. So akkami dhaggeeffachuu jechuun, caqasuu jechuun maal jechuudha? Kan dura dursoo, stop thinking. Caqasuu jechuun hogguun fi inni haasa'u, hogguu namni sun haasa'u, nama saniif wanni inni haasa'u sun waan guddaadha, qabeenya gurra kanniif. Oromoon teenya maal jetti? Dhiirti ijatti wal haaso'itii jetti. Wanni dhiirti ijatti wal haaso'itii wanni jettuuf maaliifi? Akka ati focus kennitee fi isa caqastuudha. So maal godhuudha qabdaa? Waan deebistu, guni fi inni haasa'u, waan ati deebistu yaaduu hin qabdu. Wanni ati yaaddu suni isa kan akka ati hin caqasne si godha waan ta'eef. Hogguun fi nama tokko, namni tokko haasa'u, listen to him. Bakka waan takka yaadin, isa dhaggeeffadhu, waan inni siin jedhu caqasi. Deebisaa kennuuf yookaan akka beektu agarsiisuudhaaf hin yaalin. Maaliif? Ati ni beekta, khalaas. Wanni ati sirraa barbaadu namni kun si caqasuuf, akka ati isa caqastu sirraa fedha malee yookaan wanni inni si erge. Waan isin ajaa'ibsa, bakka dalagatti namni wanni wal loluuf, mana keessatti ilmaanii fi warri wanni wal lolaniif, yookaan haadhaa fi abbaan wanni wal lolaniif, yookaan namni hawaasni keenya mana maatiin teenya keessatti wanni irra hedduu wal loluuf maal akka ta'e ni beektanii? Wal caqasuu dhabutti. Oromoon maal jette isinitti fakkaata? Namichi haalan farda saggaarsuu beekaa. Osoo farda isaatiin deemutti jiru gaaf tokko farda irraa dhaqe. Ajaa'ibee namni, akkamitti namichi kun farda irraa kufa? Ni beekamaadha, farda akka gaarii saggaarsiisa. Jennaan inni isin waa isiniif galte, wanni naan kufeefii jee. Fardi kiyya gamana laale, an gamana laaleedha. Irra hedduun keenya wanni wal lolluuf, si haadhan fakkiidhan bara akkanan see, bara akkana na fakkaate wanni jennuuf maaliif? Waan communication keenya limited ta'eef. Communication nuti goonu keessatti walqunnamtiin nuti goonu walqunnamtii nama hubatuudhaaf dhiiroo akkam jee gargar hin baafan, xarafa qabnee fiinan. Saniin booda wal fidnee wal nyaannee, hogguun fi dhugaan dhuftee yoo manguddoon jidduu seenuu qabaatillee, manguddoon jidduu seentee ta'anii nu jidduu ilaalan, si haadha fi hubannoo dhabaa wal lolla yeroo hedduu. Maaliif? Wal caqasii dhabatti. Saniifuu wal caqasuun Osoo waa takka yaaniin wal caqasaadha. Saniin booda yoo sii galuu baatte si haadhan hin fiigin, ammallee gaafii gaafadhu. Bakka akkanatti wanni kana jetteef akkana jechuu barbaadde, make sure that namni kun wanni inni sitti ergaa jiru yookaan ergaan inni sitti ergaa jiru kuni karaa inni barbaadeen akka si geessuuf ati yaalii yaali. Karaa ati sitti fakkaateen hin hubatin. Karaa sitti fakkaateen waa takka illee hin godhin. Waan si hin galin irratti akka gaariitti gaafadhu. By the way, namni hedduu wanni bossii isaatiin yookaan itti gaafatamaa isaatiin maaliif wal dhaboo kanaan jettan taate, itti gaafatamaan isaa ogguun fi ajaja tokko kenneef hayaa je'ee deema. Sii galee? Communication jechuun wanni inni barbaade desire resultitu jira communication inni siif godhe kana keessatti. Communication kan kee kana keessatti ati waan si barbaachisaa godhuun kan kee osoo hin tahin, waan namichi sirraa barbaadu yookaan waan bossiin kan kee yookaan, well, itti gaafatamaan kan kee sirraa barbaadu godhuu qabda. Itti gaafatamaan kan kee ajaja hogguu sitti kenne akka gaariitti caqase. Hogguunii fi haadha fi abbaan kan kee ajaja sitti kennan waan ati barbaaddee miti kan goote isaan gammachiistu, waan isaan barbaadani malee. Yeroo hedduu wanni nuti like hawaasa wal jeequ yookaan hawaasa waliin dhaggeeffanne irra hedduun, akkuma reefu hin isin jee, communication irratti haala gaaffii qabna. So namni communication irratti, by the way, skillii qabu yookaan hubannoo gahaa qabu hogguma hundaa jiruun isaa pleasing personality qaba. Namni hundinuu isa bira dhaqee waan garaa keessaa isatti haasa'e. Maaliif? Waan nama dhaggeeffatuuf, waan communication isaa gaarii taateef, waan osoo fi hin hubanne hin fiineef, waan si haadha waa takka illee hin gooneef, waan natti fakkaate waa takka illee hin gooneef namuu isa jaalata. Namuu isa jaalata jechuun namni hundinuu saahiba isaa ta'uu fedha. Maaliif? Ni caqasa, ni dhaggeeffata. Saniifuu gunfi isa bira dheeyxee isatti keessa kan kee waan jirutti himatte jechuun you will feel light jechuun sirraa haffallata. Ba'aan sirra turte sun, rakkinni sirra turte sun, waan gaarri guddaan sirra kufe sun gunfi isa bira dheeyxe sirraa salphisa, sirraa haffallisa waan ta'eef isaa wajjin hundaa'u ta'uu barbaadda. Then you feel happy. Namni communication skilliin isaa gaariidha yookaan akkaataan itti waliin namaa wal qunnamu isaa bareedaadha. Hogguma hundaa'u hin cinqamu, hin hiraaru. Maaliif? Takka, akkaataa itti waan barbaade san namatti himuu ni beeka. Lamada, nama bira dhaqu sanirraahis irraa caqasuudha dhaqa malee. Irra hedduun keenya baay'ee even yoo namarraa maallaqa liqeeffachuu barbaanne naa liqeessuu qaba jettee ifitti himtee dheeyita. Malee dhiiroo, namni kun yoon fi maallaqa hin qabaanne hoo, yoon fi inni hin qabu naan jedhee hoo, an hangam takkan qophii if qopheessinee hin dheynu. Naa godhuu qabaa, naa godhuu qaba, naa kennuu qabaa, naa kennuu qaba, rakkina akkanaatiin narra jira, rakkina kana narraa hiikuu qaba jennee dhaquu hin qabnu. Communication jechuun akkuma ati bakka ifii kennitutti nama saniifis bakka kenni. Akkuma ati ifii if jaalattutti nama sanis jaaladhu. Akkuma ati wanni ati haasoytuu fi yaadni ati kennitu siif ulfaataadhatti, nama saniifis wanni inni yaaduu fi wanni inni haasa'u ulfaataadha, ulfaasi ulfeessif. If qofaaf bakka kennitanii nama biraa bakka hin dhorkina. You see, sani communication, effective communication yookaan qunnamtiin bareedduun maal fiddii? Gammachuu si fiddii. Akkasumatti waan isin ajaa'ibsiisa, namni haalan qunnamtiin isaa namaa wajjin bareedduudha, ifii wajjin bareedduudha, rabbii isaatii wajjin bareedduudha, productionni isaatis bareedaadha jechuun waan dalagu keessatti gammachuun dalaga. Maaliif? Si haadha fi yookaan ifin dheessu, waan ifii wajjin haasa'uu qabu properly ifii wajjin haasa'eetiti jiruusaa fooyyessuudhaaf deemaa jechuudha. Akkasumatti avoid misunderstanding. Namni akka gaariitti communicate godhuu danda'u yookaan nama wajjin wal qunnamtii godhuu danda'u akka gaariitti jechuudha. Misunderstandingiin hin uumamtu jidduutti yookaan akkuma reefuun tana isin jee, ani gamana laalee fardi kiyya gamana laalee hin dhuftu. Yeroo hedduu akkuma isin jee, ani yeroo hedduudhaan nama walitti araarsa. Yeroo hedduudhaan namoota adda addaa ka business irratti wal cinqe, dalagaa waliin jalqabee namni wal cinqe, akkasumatti jiruu waliin jalqabee jiruu sanarratti wal cinqe, maatiin maatii kana hunda irratti hogguunii fi namoota walitti araarsu, irra guddoon rakkina isaanii maal akka taate ni beektanii? Communication yookaan akkaataa isaan itti wal qunnamaniitu sirrii miti. So wal qunnamtiin teenya yoo effective taate sihaa fi wal hubannoon dhabni xiqqaata deemti. Saniifuu mana keessan keessa gammachuu fi jaalalti dabalamaa deemti. Akkasumatti namni gunii fi communicationiin isaa yookaan wal qunnamtiin isaa bareedduu taate goalii qaba yookaan galma qaba, galma san bira gahuudhaaf isaaf laafata. Akkuma yaadattan, sagantaa teenya tan dabarte tan team work irratti yookaan gamtaan hojjechuu irratti, gamtaadhaan akkan hojjenne waan nu godhan keessaa tokko maali? Communication keenyatu sirrii miti. So communication kan kee sirrii ta'uu dhabuu dhabnaan Teamiin ati waliin hojjettu yookaan warroonni ati waliin hojjettan shakkii sirraa qabaataadha. Communicationni isaaniitii fi kan si jidduu jiru jechuun bareedaa ta'uu dhabni isaa maal fidaa? Kubbaaniyyaa tante yookaan bakka ati itti dalagu irratti rakkina fida. Rakkinni sun maal si godha? Bakka ati tilmaammatte sun yookaan karoora kan keessan bira akka ati hin geenye si godha. Yooni fi ammoo communicationa kan kee warroota waliin dalagu wajjin akka gaariitti wanni haareen dhufe koottaa waliin caqasnaa. Anumaa bossiidha, anumaa beekaa qofa osoo hin ta'in, so goalii kan kee bira saffisaan geessa. Akkasumatti hogguma tajaajilli ati kennitu hundinuu tajaajila bareedaadha. Namni hundinuu sirraa gammadee deema. Maal haa ajaju? Mee ati amma bakka takka deeyitee, dukkaanaaf wahii deeyitee, yookaan bakka takka dhimma qabaattee deemtee, maal haa ajajamu? Maaliif irra hedduun keenya goonii fi biiroo adda addaa deemne maaliif aarra? Wanni aarruuf barbaadee waan biraatii miti. Warroota achi jiran santu akkaataa itti namaa wajjin namaa wal qunnaman hin beekne. Saniifuu maal haa ajajamu? Maal haa sii kennu? Maaliin si gargaara? Je'ee sisimateetii miti kasin gaafatu. Fuula isaa walii guureeti. Maaliifi well, communication skillii keessa waan guddootu jira. Mistake nuti goonutu jira guyyatti. Maaliif akka aaraa ooltan ni beektanii? Wanni isin hogguu karaa deemtan nama warra taaksii oofuun kana hundaa wal lolaa ooluuf maaliif akka ta'e ni beektanii? Kan dura duru mistakeni dura nuti goonu maali? Wii criticismii guddan. Maali? Wal wal jechuun wal wal criticize wal goona. Criticize wal godhu jechuun maal jechuudha? Inni bar kana godhe, san godhe, kana godhe innee wal komanna, komii heddummeessina. So komiin sun maal fiddi? Relationshipii ajjeesti. Haati ilmoo isii gaariidhaa bar, jabduudhaa bar, jijjiiramtee jirtii bar jettee maal hin gootu? Appreciate hin gootu, hedduu criticize gooti. Dalaga barsiisan barataasaa criticize godha malee, no, ati jabaataa jirta, jijjiiramaa jirta, appreciation achi keessa hin jiru. Mistakeiin guddaan communication irratti nuti uumnu yookaan wal qunnamtii irratti nuti uumnu, nama san waan xiqqoo inni godheef appreciate hin goonu, waan inni hin godhin itti agarsiisna malee. So kan dura dursoo mistakeiin guddaan nuti relationshipii keenya ajjeesuun san. Kan biraa nama biratti nama hamanna, criticize wal goona nama biratti. So ati jiruu tante keessatti namoota waliin dalaydu, teamii waliin dalaydu, maatii tante, bakka dalagaa, bakka barnootaa, hawaasa kan kee kan si wajji si marsee jiru kana wajjin hogguu jiraatu tokko tokkoon wajjin teessee hin hamatin. Maaliif? Communication kan kee waan booreessu keessa, jiruu tante waan sitti akka jiruun tante sitti hadhooytu si godhu keessa tokko maal godhuudha? Wal criticize godhuu, wal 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 maali, wal faalleessuu. Kan biraa waan hin anjee qofaatu sirriidha. What I have said is true and is right. Waan anjee qofaatu sirriidha. Eggoo hedduun agartanii miti. Akkasii miti bar, akkanaa bar jeen namni wal lola. Maaliif wal lola? Waan anjee qofaatu sirriidha jennee waan yaadnuuf. No, wanni ati jette qofti sirrii ta'uu hin danda'u. Maaliif? Inninis an amma fuula kiyya duran arku jiraa miti, isiniin arku jiraa miti, na duubaa waan as deemu arkutti hin jiru. So kan na dura ta'e garuu waan na duuba as deemu arga. So anuma qofaatu sirriidha, agartuu tiyya qofaatu sirriidha, naa duraa tiyya qofaatu sirriidha, ana qofaatu sirriidhaan wal qunnamtii waan ajjeesaa keessaa tokko. Jaarsaa jaartiin akka wal lolan kan godhu sani, haadha fi yookaan abbaa fi ilmaan kan waliin fixu sani, hawaasa fi hawaasa kan waliin fixu sani, akkasumatti itti gaafatamaa fi kan itti jechuun itti gaafatamaa fi warroota itti gaafatamummaan hin fuudhanne kan waliin fixu yeroo hedduu kanaa jechuudha. So waan inni an je'e qofarratti hin xiyyeeffatina. Wanni inni je'es value qaba. Akkuma reefuun tana isin hin je'e. Yoonii fi ati akka kabajamtu kan barbaadu taate, communication keessatti atis nama kabajuu bari. Yoonii fi akka namni si caqasu kan barbaadu taate, atis nama caqasuu bari. So wal blame hin godhina. Kan biraa, pointiin biraa, blaming among partners. Partneroonni yoonii fi kan wal blame godhan, anaa miti bar kaballeesse isa, inninis isaa miti bar kaballeesse. Ifitti waan fudhachuu qabnu ifitti fudhachuu qabnu. Waan inni balleesse irratti itti gaafatamummaa fudhachuu qabnu. Itti gaafatamummaa irraa fagaatuudhaaf ani kan inni wanni namatti quba laadhu tahee communication keenya achitti du'a. Maaliif? Tasuma walii galuu hin dandeenyu. Inninis waan biraa yaada, anis naaf inni walii galuu hin dandeenyu jennee jala sararee teenya. Maaliif? Lameen keenya hoo ego teenya lafa keenyee dhufnee xarapheezarratti waliin haasa'uu hin feenu. Wal caqasuu hin feenu, wal kabajuu hin feenu, inninis ilaalcha mataa isaa qaba jechuu hin feenu. Anumaatu injifachuu baay'ee kuni dirree lolaatii miti. Jireenyi dirree lolaatii miti. Ani injifadhu malee hin je'ina. Injifachuudhaaf bakki si barbaachisu dirree lolaa qofatti. Asitti garuu care walii godhaa, wal kabajuudhaa fi inninis wanni inni yaade, karaan inni yaades maybe yoo dhugaa ta'e hoo, yoo inni narra sirrii ta'e hoo ji'iti ifitti miti, akka gaariitti nama dhaggeeffachuudhaaf if qaqqabi. Hogguma hundaa "I'm the best" mentality avoid godhi. Anaatu hunda caalaa, maaliif hunda caalta obboleessoo? Akkuma ati muuxannoo qabdutti inni muuxannoo qaba. Isiinis muuxannoo qabdi. Isaan muuxannoo qaban. Well, sadarkaa barnoota qofaatiin if jajin godhinaati. Jechuun if jajuun waan takka illee hin fiddu, by the way. Maaliif yeroo ammaa kana keessatti, by the way, teamworkiidhaan guddachuu dandeenya, teamworkiin guddachuu dandeenya wanni jennuun, we are better. Nuutu caala malee ani hin caalu. Kophaatii jetti ani kophaatii. Saniifuu irra hedduun namaa namni sadii tokko dependentii. Dependentii jechuun kan hirkatee jiraatu. Beekumsaanis waan adda addaatiinis. Kan lammadaa, sadarkaa lammadaa maali? Independencydha. Independency jechuun if dandeessee jiraachuudha. Hin irraanfatin, baay'ee namni if danda'ee jiraatu hin jiru. Maaliif hundi keenya walirratti hirkannee jiran. Sadarkaan sadaffaadha. Interdependency. Interdependency jechuun maal jechuudha? Harki kiyya kun tokkichaan isaa homaan godhu. Qubni kiyya kun tokkichaan isaa homaan godhu. Harki kiyya kun tokkichaan isaa homaan godhu. Harka lamaatu waa godha. Hedduutu waa godha. So interdependence jechuun walitti hirkannee, walirratti hirkannee, beekumsa walirratti hirkannee, kabajaa walirratti hirkannee, jaalala walirratti hirkannee jiruu teenya tana miidhagsina. Jiruun kan miidhagdu, jiruun kan bareeddu yoonii fi nuti hundinuu kabajaa walii kenninee gama lamaan maal wal goone, appreciate wal goone. So I can't irraa I can't hin danda'uudha miti. Kan lamadaa I can, nin danda'a, kophaatii jiraachuu nin danda'a. Kophaatiin jiraachuu hin dandeessu, I'm sorry. Nama kophaa jiraatu takka argine hin beeku. So we can jechuu, karaa we can guddachuudha qabna. Karaa hin danda'urraa nin danda'a, nin danda'a qofa osoo hin ta'in ni dandeenya irratti guddachuu qabna. So effective communication akkamiin godhuu dandeenya? Jechaati jettu yookaan wordiin ati fayyadamtu. Akkasumatti body language ati fayyadamtu jechuun nama tokko godhi fi nama tokko, nama dhufe san, fakkeenyaaf ati waliin haasa'uu hin barbaane jettee yoo ati teesse, nama san akka inni si wajjin haasa'uuf maal hin kennineef? Carraa hin kennineef, hin kennituufillee. Body language kan kee yookaan qaamni kan kee akka ati nama san irratti interest hin qabne agarsiisa. So communication irratti, effective communication irratti body language jechuun simannaan kan kee, seeyni kan kee, akkaataan itti nama san lafaa ol kaatee simattu, positive attitude nama sanii wajjin qabdu, every communication ati nama sanii wajjin qabdu. Amma nuti haakima bira dheeneeti, haakimni haya maal barbaadee dhufte? Na dhukkube jettaanii miti? Yoo numa ati ni haasoftaa, inni ni kataba, ati ni haasoftaa, inni ni kataba. Saniin booda dawaa katabee sii kenna. Hogguchi irraa baate gammaddee baata? Gammaddee hin baatu. Maal goota? Haakima biraa bira dheeyte. Haakima biraa bira dheeyte, haya maal taate? Nagaa fayya qabda? Maal taate? Mee akkana ta'ee, akkas ta'ee, mee ija tan ta'e tanas baniin sila. Communication jechuun kanaa beek. Ija silaan mee arraba baase, arraba kan keetti silaan. Saniin booda dhufeetiti stethoscopeii isaatiin si dhaggeeffatee, dura kana si dhaggeeffatee, duba kana si dhaggeeffatee, haya mee yoo mi'as si jalqabe jedhee si wajjin haasa'ee dawaa si katabe. Dawaan inni si katabe dawuma reef haakimni kaan si katabe san si katabe. Garuu ati dawaa kamitti amantee fudhatta? Dawaa haakima boodaa kana amantee fudhatta. Maaliif? Akka gaariitti na laalee. Kana communication jechuun akka gaariitti maal si godhe? Si dhaggeeffate, keessa kan kee dhaggeeffate, yaada kan kee dhaggeeffate malee dawaan jarri lamaanuu ajaje dawaan lamaanuu tokkuma. So communication irratti waan nu barbaachisaa dabalannee namaa wajjin jiraannaa, namaan tollaa, namaaf jiraanna jechuun maal jechuudha? Communication keenya ogummaa hundaa communication bareedaa. Communication kan keetti irratti waa lama hin irraanfatin arraba kan keetti irra. Tokko, galatoomii. Gratitudeii qabaachuudha qabna. Namni tokko gooni fi ka'ee si samatee, si kabajee, yaada kan kee si dhaggeeffatee, waan ati barbaaddu sirraa fuudhee siif godhe, dirqama waan qabuuf osoo hin ta'in si kabajeeti. Saniifuu galatoomii, gratitude, afaan keessanirraa, arraata keessanirraa galatoomii hin dhabinaa. Nuti hin beeknu galatoomii. Yoo waan fedhe namni nu godhe, maal nu godhe malee, maal waa nu godhe inni appreciate hin goonu. Appreciate godha, galatoomii. Ilmoon tantee dhuftee waa si kadhate, thank you. Jechoota jecha kan afaan kan keetirraa dhabuu hin qabdu. Jechi lammadaa ammas sorry. Badii balleessitee miti. Ana akkamittiin badii balleessaa, isaanumaa badii balleessaa hin jeeyin. Atis badii ni balleessita. Isiinis badii ni balleessiti. Inninis badii ni balleessita. Nuti hundinuu badii ni balleessina. Namni badii hin balleessine hin jiru. Saniifuu afaan kan keetirraa yookaan arraba keetirraa, arraata keetirraa sorry yookaan dhiifama. Dhiifama naa godha. Yoo inni badii balleesse dhiifama naa godha. Hin jennu tasuma, ni duuna malee. Well, sanillee akkaataa nuti itti guddanne haa ta'u, garuu ni jijjiirra jennee miti? Hawaasa keenya jijjiiruuf nuti dura if jijjiiruu qabna. Anaa fi ati jijjiiramuudha qabna. Saniifuu apology afaan keessan irraa hin dhabina. Sorry, yooni fi mistake gootan yookaan yooni fi osoo hin beekin namarra dhaabbattanillee sorry ijaa dhiifama gaafadhaa. Dhiifamni humaa sin xiqqeessu dhiifama gaafatteef. Appreciate gooteef, ijoollee tantee appreciate gooteef yookaan nama si wajjin dalagu, nama siif dalagu appreciate gooteef, by the way, production keetu si dabala malee waan takka illee wanni ati dhabdu hin jirtu. Saniifuu kana Hogguma hundaa'u jiruu tan irratti maal godhi, exercise godhi. Hin irraanfatin egaa. Communication jechuu keessa maaltu jira? Gammachuu jira. Yooni fi immoo communication kan kee properly ta'uu kan ta'uu kan hin taane taate, angariitu jira, aaratu jira. Aara maaltu fida? Communicationatu aara fida. Communication keeti. Saniifuu akkaataa itti namaa wajjin wal qunnamtu, akkaataa itti hawaasa keetii wal qunnamtu, akkaataa itti maatii tandeetii wal qunnamtu, akkaataa itti walii ifii walii wal qunnamtu kana hundaa'u siitu murteessuu danda'a. Ararraa jalqabdee egaa nama jiruu addunyaa kanarratti namaaf waa kennu, namaaf gammachuu kennu, hogguunii fi ati bira dheeyte namoonni si jaalatan, namoonni si simatan, "Oo dhuftee bar, oo dhufee bar" jedhee akka namni lafaa ol si ka'ee si simatu yoo kan barbaadu taate, communication kan keetii irratti haalaan hojjedhu. Wal qunnamtiin tantee bareedduu ta'uu qabdi. Wal qunnamtiin tantee effective ta'uu qabdi.